duniyaa jechuun kaati na bira dhaabbattee akka tiyyaa bareechetetti anillee dhaabbadee teessi bareechuudhaaf abdiin hin kutu si biraan dhaabbadda wallahi waan fedhee maaliif hin taane hanga gartee haritti baatu ani gammachuun teetis gammachuu tiyyaa rakkoon teetillee rakkoo tiyyaa waan feeteen dhufte taanaan ani si duuban deebuun siin jaa duniyaa jechuun akkana dhiiga keessi xuuxeetini tamaam jirtu teessi darbiti tamaam duniyaa fi abdii ilmaan meeqa waliin qaban ati rafu jirta kiti Yasmin akkaan isii godhu anaatu beeka wallahi Yasmin ana ikkattiin jilbasi cabsa. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh hordoftaa fi kabajamtoota kiyya jirtu jajjabaatan isiniin jecha alhamdulillah inni jirraa faayiza maal qabattee dhuftee jechuun keessan hin oolamu wanni niin qabadee dhufee hedduu gammachuun tiyya gammachuu keessanii gaddi kiyya gadda keessanii hedduu takka isin hordoftoonni kiyya galatoomaan isiniin jaha achumaan jechuudha duniyaalleen hedduu takka haa galatoomtuun isiniin jaha yoo khayrii yaaddee ilmoo isiitiif khayrii yaadamti yoo sharrii yaaddee jireenya isiitiif sharrii yaadamti saniifuu jechuudha akka naaf yaaddetti Rabbi si yaaduun jaasumaan duniyaatti hedduu waayidhaan si godha har'aan tana si galatoonfachuuf hin dhufe viidiyoo hidhatan ni agarta hedduu takka galatoomii gaddi xiyya akka gadda xeeteetti gammachuun tiyya akka gammachuu teetaatetti anilleen gaddi xee gadda xiyya gammachuun tee gammachuu tiyya asumaan jechuudha hordoftaa fi kabajamtoota xiyya hedduu takka naaf dhaabbattee hedduu takka bultii tiyyaaf naa yaaddee ani ammoo jechuun waan isiin keessa jirtu dhugaadha waan isiin keessa jirtu harka agareetiin jira waa'ee sanirraa hedduu takka garaana nyaattee sanimaafuu jechuudha duniyaa tiyya obsa barbaachifte addunyaan tuni maaliif jette faayiza jechuun kee hin oolamu namni gaariin asii doddommaata namni gartee khayrii yaadu khani khayrii yaadu asii doddommaata sanumaafuu duniyaa tiyya obsa feesisaan siin jaha rabbi siifaa kannuun jaha du'aadhaan sii godha abbaan fedheewu taanaan waan takka sirraa hin arku waan takka illee sirraa hin taru mooyyee bishaan naqanii shuqulan jechuudha mooyyee bishaan naqanii warreen shuqulu mooyyee kana keessa bishaaniin taa'u waan beekuu qabdanii jechuudha namni gartee duniyaa waa godhaa jiru nama marmiira uuraadhaatti bishaan waraabu walaa dhiira ta'e walaa dhalaa ta'e jechuudha duniyaa jechuun sila rabbiin takkanaata nagaa dhiira godhee dasatti dhalaa taatus waan takka rakkoon qabdu qeeroo teenya tanumaan jechuudha duniyaa tiyya obsa beeksisaa obsa rabbi siifaa kannuun jaha hedduu takka akka naaf yaaddee bultii tiyya tolchuudha yaaddetti rabbiin asidaa istiillee asumaan si jalaa haa qabuun jaha du'aa hidhaan si godha qaalii tiyya naaf jiraaddu maanjoolee teekattiis fi fayyaa rabbi siifaa kannuu asida abbaa manaa keetiitiif si adda baasuudhaaf akkanatti achiifichi fiiguu si jalaa haa qabuun siin jaha saniifuu jechuudha inshaallah si birallee qaamaan niin dhufaa ibsaa eeyyamsiifadheetiin dhufaa si bilbiluudhaafis bilbilee xeeranaaf dalaguu dhabeetiin dhimamee jechuudha ol ba'ee viidiyoo tana mara inshaallah viidiyoo tana ni argita jeetii yaada asumaan jechuudha warreen duniyaa wayiin godhaa jettanii duniyaa waan takka illee godhuu hin dandeessan walaa kadhiiraallee walaa kadhalaallee waan takka godhuu hin dandeessan duniyaan duniyaadha isiniin jechuudha. Abbaa fadhan jechuudha rabbiitu wajjin jira isii waan nama gaarii taateef jecha waan nama qulqulluu taateef jecha waan gartee shiran yaanneef jecha waan shiran xanneef jecha isiin jechuudha dalagaan isii akkuma qulqulluudhaatti akkasumatti jechuudha haamtuun namni itti yaadu isii bira dhufnaan namni tokko hawaa isii godhu tokko hin jiru jechuudha hin cinqaminaan isiniin jaha abdiinis abbaa ijoollee duniyaati jaarsa duniyaati sanumaafuu ol ceetus fiiduu jechuudha bareeduuti akkaan si arguu turetti ani jaartii abdii ta duraaniitii jechuu turte asumaan jechuudha Yasmin ni argiti jaartii abdiitii ta duraaniitii jette abdii kana duraan jechuudha maal sirraa dhabeeti sibira biyyaa bahee yaman dhufee yamanitti duniyaa irraa ilmaan meeqa qaba bultii namaa hin taane shayxaana taatee bultii namaa diiguudhaaf hin fiiginiiti bultii namaa diiguuf hin ce'iniiti namni hanagaan sirraa jiraatu ilmaan haa guddifatu akka keetii hin dhabdu atiisi bareedduudha yoo barbaadattee oo kabiraa kaduwaa jiru yoo barbaadattee jechuu barbaade jechuudha takkaas garagaltee waan gartee namni haasoo keegizeen hin dhageeffadhu haasoo maraa taati jechuudha haasoo fayyaa haasootti hin jirtu kimmaan nama waasif godhe moo tanamaa godhamte irra jette bareetti tiyya gaddaabbadhu haa bultii namaa laaquudhaaf jireenya namaa laaquudhaaf akkanatti hin dhaabbatiniin siin jaasumaan jechuudha Yasmiidifis dhaamsa kanaan qaba rabbi si haa qajeelchu ammoo duniyaadhaatti jechuudha duniyaa wanta godhuu hin dandeessu si dhadhalaa tagatteessee fincaatudhiis kadhiiraatu wayii godhuu dadhabe duniyaa jechuudha duniyaa rabbiitu wajjin jira waan kamtuu nama itti yaadneef jecha
waan khayrii yaaddu jecha rabbiillee akkasi khayriidhaan bira dhaabbata jechuu barbaadeeti isin gad dhaabbadaan isiniin caa. Duniyaa wanni ni siidhaamu dhageeffadhu obboleetti tiyyee duraanuu leenca eegin qabne malee tamaam leencummaa teessanii nin beeka waan fadhanillee hasarra yaadanii galman ga'aniin siin caa. Saniifuu ati obsa feesisaa obsi akka waan siin jeessanitti obsi hordoftaa fi qabi duniyaa si jahanii gorsaadhaan isin. Egaa duniyaa tiyyaan wanni ni siidhaamu akka tiyya bareechuudhaaf na bira dhaabbattetti anilleen abdiin kutinii tana si biraan dhaabbadaan siin jaha. Asumaan jechuudha abdiis inshaallah bikka takka bikka inni dhaquun qabu abbaa ijoollee keetiiti ani ibsaa hayyamsiifadheetiniin as siifiin dhufaan jechuudha akka ati na bira dhaabbatteetti akka tiyya naa bareechetetti anilleen dhaabbadhee teessi bareechuudhaaf abdiin hin kutu si biraan dhaabbadda wallaahi waan fedhee maaliif hin taane ani jechuudha abbada si biraa hartakka hin deemu. Hanga gartee haritti baatu ani gammachuun teetis gammachuutiyyaa rakkoon teetillee rakkootiyyaa wanni ammallee naqabeessi bira nan fidin nan taahin ani xiqqoo ni hayyamsiifadhaa waa hundaafuu ibsaan hayyamsiifadhaa ibsaa hayyamsiifadhe taanaan wallaahi gartee miti duniyaa ani waan feeteen dhufte taanaan ani si duuban deebuun siin jaa tanumaafuu jechuudha asiin jechuudha Yaasmiin atiis intala Oromooti dhugaan dhuga qabdi intala Oromooti ahamtu sirayyaatu hin barbaannu gad dhaabbadduun siin jaa ibidda deemtuun kanaan gad dhaabbaddu ibidda laafeen deemuuf hin deemtuuti gad dhaabbaddu ilmoo haa guddifatu gurbaan namaa gallakkisiin siin jaa gurbaan namaa dhiisi jalaa dhaabbaddu kan ni dhabdee kabiraa abdi malee ni dhabdee. Abdi malee ni dhabde ati abdi malee ni dhabde leeshitti bultii namaa laaquuf leesh dhaabbattaa ta'e aslan fiidoo tana ni argita jechuudha ammaaf ammoo si gorsaan si gallakkisa lamadaaf jechuudha balbala duniyaa fi ilmaan duniyaatii fi jaarsa duniyaa cinaa dhaabbattee qoree kana murachuu hin dandeessu duniyaa jechuun fittillee nama si dhiisuu miti nama gartee miti maal ja'anii irraa illee duniyaa nama hin daleenne jechuudha. Nama jechuudha waan firraa hin deebine wallaahi ilaal duniyaa jechuun akkana dhiiga keessi xuuxeetini tamaam jirtu teessi darbiti tamaam intalti namaa jechuudha taani haadhaa fi abbaan adabaan guddisanii abbaa kiyya mataa haal qabatee jiraatu jetti haati tiyya mataa haal qabattee haa deemtu jetti gin mataa gubbaa nama gadi najjeeftu jaarsa zamaan jechuudha jaarsa zamaan abdi jaarsa kiyya jechuu turte jaarsa zamaana jechuudha. Yoo biyyatti qabaatellee jechuudha feetullee jaarsa siifaa ta'u feetullee fireendii siifaa ta'u nuti taa'amma dura waan nuti kaleen qabu waa'ee ammaa jechuudha duniyaa fi abdii ilmaan meeqa waliin qaban ati rafu jirta kitiliin si gubbaa taa'u kuni mataa si gubbaa taa'u kun ati mataa si gubbaan jiru jechuun kitilii hafooshaa si gubbaa jira kitiliin kee kun ittiin fikiranii miti kan ittiin bobbaanii galanii miti duba kasagalii jedhama wal fakkeessoo kun jechuudha maaliif jirtuu dhabame gaa kalaas eega gartee miti waan hin taane waan qaanyii jechuudha qaanyii duniyaa addunyaa irratti qilleensa irratti illee waan qaanyiidha waan fokkotaa jechuudha waan dhalaa teenyarraa hin eeggamne wanni ati godhu jirtu tamaam Yaasmiin gad dhaabbadduun siin jobbareetiti lawusamaatu ani gad dhaabbadduun siin akka faayizaadhaatti halaxa jirta wanta akka badiidha jirta gad dhaabbadduun siin jaa wallaahi fiidiyoon jechuun si birallee ni geessi obboleettii ammaaf siin gorsa kana fudhadhuun siin jaa nama tokko jaarsa tokko yaanii kophaa jiru ni dhabde abbaa ilmaanii irraa maal feetameeti yaanii haasirraa jiraattu miskiintittiin haasirraa jiraattu yoo firraa dhiifte irra wayyuu mee maaliif akkanatti kaan irraa horee kaan irraa buu kaantu irra horo kaan irraa buu kaantu irra horo kaan irraa buu kaantu irra jiru maali yoo firraa dhiiftanoo isii yoo firraa dhiiftan maal taatime haa isin irraa jiraattu yoo firraa dhiiftanoo sanattuu isiin jechuun yaanii riskiin teessan adda adda yaa kadhiiraa yaa kadhalaadhaa riskiin teessan adda adda tamaam duniyaa yoo firraa dhiiftanoo maal taatan maal isin goote isin nama isin irraa jeefte moo mee kaan tokko kaan dhiiraa dhufaaf Gizee isin dhiira kan tanoo intala Oromooti isin tun isin marartu gizee kaan dhufe mataa leesh nyaattan haa isin irraa jiraattu amma ta'e yoo firraa dhiiftanoo haa jiraattu hanga kana kaan yoo dhufe kanaas gizee isin harakaata gootee kanaas gizee urkaa fixattee kana firraan bifte kaan tutti lafaa kaa hayi isin tun diliin isin qabdu tamaaliiti Oromoo waan na dhibee jira mee duniyaa tana mee maal balleessite dhiiroo
mee maal balleessee ofirraa dhiisanoo kakaane ani wallaahi manaa godhuu keetii dhabjechuudha wallaahi sii godheetiin jira jettee tani naaf ibsaa jidduu dhuftee gizee akkasin laaltee naaf isa walitti fayyiftee dhiifama sii godhee yoo siif ibsaadhaaf dhiifama akka gooltaate ani dhiifama sii godheetiin jira jettee dhiifama naa goote sanii ati akkasuma mukaajitaa firaafirii siif haa godhuun jaa obboleetti aaminna jalaajii hin tuffatan jechuudha du'aa hin taabbaa duubaatu caalaa ati aaminna jalaajii obboleetti yaqaalee garuutu ani wanni na dhibee wanni hedduu takka na dhibu jira maali yoo hedduu taate takka dhiiraati tusitti dhufa dhiira kanaas yoo ofirraa dhiisa noo maal taate mee maal goote ati maal goote abdii Mustafaa kun jaarsa keeti abbaa ilmaan keetiiti hanga waan wal jaalattanii fi waan gaafa ijoollee siree gubbaa kufee cufa gartee waan mataan isaan hin daleene bar warri ani wallaahi waa'ee kee kana hedduu takka kophaa taayitiin ba'uu jiraan siinjee hedduu takka na rifachiifte obboleettitiyya mee inshaallah ibsaa ayyamsiifadheetiin akkumaan jeehee si bira dhufee mee rakkoo kee kana gartee miti kara isiin deemtu karam deemtii kara isiin deemtu laallee furraan ja'a. Sanumaafuu jechuudha obsa rabbisiifaa kan obboleettitiyya qaalii obsa rabbisiifaa kan nama rabbiin jaalatu duniyaa irrattis cinqaa saniifuu jechuudha obsaa si feesisaa obsa rabbisiifaa kan qumaamaan cufti jechuudha kadheeraatiif kadhalaattis jechuu hayyaanne dhugumatti sirraa balleessuu deemanii jaalallatee kana balleessuu deeman jaalallatanii rabbiis kan negin ilmi namaa sirraa fudhachuu hin danda'u qaaliitiyya tun horii haaliqaatiin siin jahaa namni hundi dama meeqaatu namni cufti kasi jaalatu kuni jaalala rabbiitu si hanne jechu jaalalate ilmi namaa tokko sirraa fudhachuu hin danda'u akkuma gartee miti uumaan namaatti saddatti riskiin namaatti sadda oromoota beekuu qabdanii riskii teessanaan fudhachuu hin danda'u ani waan hin fedhe wanti tiyyee jechuudha fedhu natti balleessuun nasiiba kiyya natti rakkisuun nasiiba kiyya saniifuu hordoftaa fi kabajamtoota hayya riskiin namaa adda tabeekuu qabdanii sun oromoon riskiin namaa adda saniifuu asidummaa tana gaarii miti dhageeffadhu siif hin himaati obboleettii teeti hamtuutti iyyaatiin dhiisi asirraa jiraattu kabiraa waan dhabneeti dhiisi akkana hinaaftanii fi hin duwinaaf duniyaa jechuun riskii teessan hin fuune riskii tanisiidhaati teessiidhaa jechuudha maa maraattaniif amaana kannaaf asinirraa jiraattu hay fayyaan qabdu maal taatan takka dhiira takka dhalaa kaan illee shafuuratti kuttan dhiisaa kokkeen qabinaadhaa isinirraa jiraattu miskiintittii dhiisaa ayyaa maal ta'an isaan hordoftaa fi kabajamtoota kiyya hedduu takka waaqatu takka garaana nyaattee jirti duniyaani hedduu takka garaana nyaattee qosaman billa waanii juufitanii dhiisu addan wallaalee hedduu takka nama namaaf dhimmamu nama namaaf dhaabbatu mush laalla duniyaa jechuun magaasni kun dhugaa muka murokkam janaafis naafis oromoota beekuu qabdan hamtuun anumaaf gaazala duniyaa jechuun magaazaan baase magaasni kun dhugaa waan muru naafis hamtuun ammoo ani yooni nammaadde ifitti nammaadde mataa kiyyatti nammaadde namni yooni an hamtuu ta'e yoon kufee haraa shaaraarra kan hin ciibsu taate namni na qabu hin jiru yoon magaaza ta'e ammoo hundi kiyya maraataa fayyaa hundi dhiiraa dhalaa du'aaf jira hundi isaa kiyya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hedduu takkaan isinitti dheereessee jira qasaman billa dhiifama naa godhaan isiniin jaha oromootiyya duniyaa jechuun wanni jibbaniif waan biraatiin miti duniyaa jechuun waan magaasa taateef jibban jechuudha waan magaasa taateef jecha waan dachiisa miin isii jaalattuuf jecha waan mukaajitaan isii fadhuuf jecha waan dhiira dhalaan isii fadhuuf jecha warri mukarraa kufee jecha madabarraa kufeetitu duniyaaf akkanatti hinaafee haf godhutti jira duniyaan abdii Mustafaa jechuudha ijoollee isiititu abbaa malee hin bullee fi wallaa waan hin jeesiniif himuun qabu ijoolleen si hedduu abbaa jaalatti saniif cinqamu jirti yaani warra ijoolleen isii cinqitu beekanii karaa abdii kanaan akkanatti deddeebi'anii jiranii san jechuudha nuti keessan laallaaf dhalaa duniyaa akkana cinqitu ani hayyamsiifadheetiin jaarsa kiyya jechuudha hayyama jaarsaatiin alaa ani hin deemu jaarsa kiyya hayyamsiifadhee taanaan anaatu akka Yaasmiin akkaan isii godhu anaatu beeka wallaahi Yaasmiin ana akkattiin jilbasa cabsa dhugaan siif himaan